Gaafata koree baasanii ofiifitti awwaalamtaa boolanuuf qotteessanii ammaan loo jabaatellee sibiiluu ibiddaan baqaa qabsoo hidhannoo qofaatu imimmaan nurraa haqaa dukkana cimaa keessaan ifa arguutti jirra sunsuman jijjiirina tironin ta'udirra akka jirutti jirra mala dha'uu jalqabne dubbii hiikoonu dibde kan qaban guunne of dhiibdee fala fidde of dhiibdus maal abbaashii maaltu qabee gaddiisa arganneerra garaashii arganneerra karaashii ililchituun indeessu ormaaf qineensifatte gubataan gubaanneessu hin deebi'u duubatti hayyuun alangeeraase herri kan makoobili fuullee duulaaf bobbaase akka abbootii durii korma dhugaaf waratu biyyeenuu ijaan buutu Boda ofinu dutu Anamame ofutu Ya odesitu Alota tankinin debisu Nikularinu sodachisu Jechi yartunun godansisu Mormi wanara Ittu malali dubbi bara Ittu malali dubbi jara Haadho lama walajjeessisu harkasee koda ya booji'a harkasee koda ya laggasa harkasee koda badhoo dachaas harkisee koda harkisee koda baarootumsa harkisee koda kan sin galaafate keettoodha kan sin ajjeesise keettoodha Gadaan foollee leenjisee bobbaase qeerroon ka'ee wal kaase gaafatteeki hiiktaa abjuu bara dhibbaat argate hiikaa boruuf dhibanu hiikaa ayyaantota jalaa hiiki Sandache masena kan santan kabenya kenya hina fusinga fanna benya agara dada hine bu beka yo fakota keku wallala no jalatin beku Idafi ajecha amesitu suna peso soko mama daim fayiso Weni nugo gasa vajefa maguya kababadena foguman ilmanama Baromani mbonyo imi mankenya diga Kanum genye nudiga Abayo iyate olanu na mabirmata Harka kenya nunyata Amma haso chono tirumbulte la fetati Borso meno titati Gadaan foollee eebbise
gaafatee Hikinigta abjuu bara dhibbaa targate hiika boruuf dhibanu hiika ayyaantota jalaa hiiki Hikinigta Arbaan murkitu illeti utaalchoon himootu beekti kanaafu malaan nu seenti daangaan cabee maaltu dhiisa haa taanu gurmuu kanniisa faca'uun kan qabnu nu dhabsiisa jechamee qabaannee obsaa turre innuun tolle garaa muradhu boolla qotadhu beekumsaan nun jaalle hayyuu fi gootas qabna akkamii yartuun tuffatamna barumaan hin boonyu imimmaan keenya dhiiga amma yeroon kan nun geenye nu dhiiga amma yeroon abbaayyoo iyyatee ollaanuu namaa birmata amma yeroon harka keenya nu nyaata amma yeroon amma haa sochoonuu tiruun bulte lafee taati amma yeroon borsummee nutti taati amma yeroon amma yeroon amma yeroon amma yeroon amma yeroon amma yeroon Halo, assalamualaikum. Akkam jirtan nagaa keessanii? Fayyaadha. Dhimma hawaasa keenya Oromoo Walloo irratti gaafiif deebii isinii gochuu barbaada. Walabummaa News Network irraa isinii bilbile. Ani maqaan kiyya Naasir Koorsaa Abdiin jedhama. Uummanni keenya Oromoo Walloo akkuma beekamu baatii 5 dura lafarraa buqqaanii lolli hamaan irratti geggeeffamaa ture mootummaa naannoo Amaaratiin sanii wal qabatee amma haala amma keessa jiru keessatti warri mootummaa kanaa waliin hojjetu ijoollee koottatii gara dhaqaatii Tigraay lollaa yookaan immoo TPLF lolla jedhanii ijoollee guuraa jiranii kan jedhutu yaada kana dhufe uummanni keenya Oromoo Walloo bakka sanitti kan dhumaa ture Oromoo ta'uu isaatiin har'a firummaan isaan uummata keenya irraa qaban akkamitti argamee dheengadda maaliif waraana uummata keenyatti bobbaasanii uummata keenya fixaa turan kana irratti isin qooda maalii qabdu? Akka kootu dhugaa jiru lafa siitaa. Aye. Nama ja'a jirtu kun holala akka godina keenyaatti kallattiin amma nagaa fakkii wanti kennaman jiru. Agartee baroota amma darban kana keessatti namni keenya miidhaa jira waan tureef miidhaa guddaarra waan tureef amma karoorri keenya ummata keenya kan bobbaasaa jirru kan mana keessa biqee ala dunkaana keessa fi bakka bakka jiru san manatti galchinee mana irratti ijaarree dukkaa gannaa keessa manatti galchuudhaaf akkuma jiruun tumsinee fi gara oollee bulaa jirra. Naannoonis kana waan beekuuf isaati amma jette kana gaasinan gammaatti nuun dhiyaanne
Kanaafuu nuyi rakkoo keessa akka jiru walumaa galatti waan beekamuuf rakkoo osuma keenya kanaafuu addaan fudhachuu hin dandeenye gaaffii namatti na gaafatu kunis akka godina keenyaatti akka aanaa jiilleettis wanti gaaffii nu dhiyaatee nus karaa saniin hirmaannee uummata keessa buunee kakaafnee duulaa jennee kallattiitti dabarsinee kakaafne tokko akka hin jiraanne dhugaa lafa jiru sitti maa jira. Hayyee galatooma garuu hawaasa keessaa wanni jedhamaa jiru diinni keenya waloo TPLF kanaafiyyuu TPLF lolleetti rakkoo keenya furannaa kan jedhutu deemaa jira. Gad baanee wal galuu dadhabaa jirti ijoolleen keenyaa kan jedhan maanguddoota fi aayoliitu waan kana nu hime. Egaa isin immoo akka jettanitti lakki wanti kuni nuti amma ammaatti uummata keenyaa kan miidhame kan manarraa buqqa'ee qabeenya tokko malee alatti galaa jiru kana isaan bira dhaabbachuudhaaf carraaqqii gochaa jirra jettan. Carraaqqii kana gochuu keessaniif hedduu galatoomaan isiniin jedha maqaa walabummaa niwus neetworkiin uummata keenya akka mana isaaniitti yookaan immoo lafa jireenya isaaniitti deebifamanii akka qubatan abdii guddaa qabna. Mee kanumaan wal qabatee wanni daangaa kana gubbaa irratti lolli ka'e sunoo amma maalirra ga'ee dhaabbate? Maaliin furmaanni jiru jedhaniiti wanti amma isin uummata kana deebisnee bakka sanitti mana isaanii irratti ijaarraa jettan. Inshuraansiin isin qabdan yookaan immoo wanni isin amantanii boru yoo lolli kun deebi'ee ka'ee ammas wanni akkasii godhame wanni isin irraa abdattan jira. Wanni isin irratti walii galtanii kana booda rakkoon kun hin jiru. Lolli kunis dhaabbatee jira. Daangaan kunis lafti kunis lafa Oromooti kan jedhamu wanni murtaa'ee jira. Yaa galatoomii walumaa galatti Oromoo walloo seenaa mataa isaa qaba. Yoo waliin ta'ee hin lolla hojii hin lola. Nan dhaaba hojii hin dhaaba. Lolli immoo nuyi barbaadee fi caalmatu nutti labsee. Lola nutti labsan uummata keenya waliin taanee hanga dandeenye ofirra dhorkine jirra. Achirraa kaanee mootummaan federaalaa hojjetii keenya galee rakkoota jiru karaa keenyaan waan jiru. Miidhama keenya sirriitti ilaalee miidhaa karaa isaaniitiin nutti deebisaa turan ilaalee sirriitti badii jiru lafa kaa'ee karaa jaraatiinis karaa keenyaanis mandikeenni lagni itti amanu namni itti amanu filatamanii dhugaa jiru ta'anii ilaalanii akkasitti araarri bu'ee jira. Araarri bu'uus uummata keenya buqqoo isaan kan deebisnu lafuma keenya irratti qabeenya keenya irratti qabeenya abbaa keenya irratti kan deebisaa jiru. Inshuraansii keenya wabiin keenya immoo rabbumaa fi uummatuma jiillee Oromoo wallooti wabiin keenya. Sanii alatti sodaannee beekuu wanti kanaaf nuti dhufaa jennee mana biraa gubate san sodaa nuti illee kan gara boodatti deebi'uun duraan eegamu. Kanaafuu humna keenya rabbumaa waliin taanee gargaaree ijaaraa jirra. Wabiin keenya rabbumaa fi uummata keenya nutti gargaarti. Baay'ee galatooma. Egaa wanti amma isin kaastan kuni federaalis dhufeetu mootummaan federaalaa maanguddummaan taa'ee namni nama maanguddoota biyyaa filamanii araarri bu'ee jettan. Araara kana keessa irratti eenyutu murtaa'e? Eenyutu maaliif araarri kun miidiyaadhaan maaf hin labsamne? Eenyutu abbaa haqaa ta'eeti? Eenyutu immoo badii ta'ee warri lubbuu namaa seeraan balleesse uummata keenya ambulaansii keessatti kan dhume qabeenya gubate kanaaf sababii kana gubbaa irratti badiin uummata keenya bira ture moo warra nafxanyoota yookaan immoo warra uummata keenya afaan isaanii fi aadaa isaanii irraa mulquu barbaadan isin nu jalatti buluu qabdan jedhu isaan jidduutti araarri bu'e kun gara miidiyaatiinis wanni hawaasni beeku hin jiru. Kana keessatti eenyu kagumaa baasu nu immoo isaantu gumaa baasa. Gaafiin sirriidha. Manduggoon amma yeroo kallattii mootummaan kaawee yeroo gara araaraatti baanu karaa lamatti qoonnee ilaalle. Inni tokkoffaan kan manduggoota
saba lammanii yoo kan kennan uummata araarsuudha. Inni lammaffaa badii eenyutu gaggeessaa ture badii kanarratti carraa kan qabu eenyu miidhaa kan gaggeessu eenyu kan ajjeesu eenyu kan mana jiru eenyu isa jiru akka federaalaatti qaamni qoratu addaan qoodamee qaamni sun hanga ammaatti qormaatarra jira. Namoota shakkaman namoota achirratti hirmaatan haala sanii amantilleen gaggeessaa kun amanti kan durasaa uummataa kanan ta'e badii gabaate akkasitti waan irratti qulqullaa jiru Allah wala rabbiin haa jiru hin beeku. Suni gara fuulduraatti waan ilaalamu tokko garuu ummata saba lama waliin araarsinee jira isa badii qabu mootummaan haqaan kan sirriitti ilaalu taate egaa jiru waan dhokatu tokko miti. Qaama hidhatee ummata keenya fuuldura dhaabbatu akka saba Oromootti hin qabnu hidhataan keenya ummatuma keenya kan dura dhaabbatu sabuma keenya karaa saniif immoo kan nuti deemaa ture karaa liyyaatii fi walqabatee haala adda addaatiin beekumsa adda addaa nutti banaa waraana hedduutti labsaa turanii. Kana kan qulqulleessu mootummaadha. Uummanni keenya garuu mandibboonni keenya araara mandibboota garaagaraa ta'anii araaramanii jiranii. Eenyutu badii qabaa akkamitti qulqullaa'ee eenyu irratti qulqullaa'ee isiniifis rabbiin hundi waa kennuu gara fuulduraa waliin ilaalla. Hayyee galatooma. Mee amma fakkeenyaaf uummanni keenya Oromoon yeroo hedduu yeroo uummanni keenya carraa tokko argatu waan tokko injifannoo tokko irra gahu araaratu deemama. Fakkeenyaaf bara 2018 akka uummata Oromootitti waraanni bilisummaa Oromoo haa galu jedhamee jaarsummaan taa'ee waraanni sun kan galellee ni dhume jechuudha. Waa'ee jaarsummaa isin kaastaniifan kaase. Kana dura isa duras immoo abbootiin keenya qabsaa'onni namni kana dura qabsoo kana keessatti hirmaannaa gochaa turan jaarsummaadhaan Jeneraal Taaddasaa wajjin Jeneraal Taaddasaa Birruu waliin mana hidhaa turan. Warri kun hunduu yeroo san jaarsummaadhaan galanii godina Walloo keessa amma nan qaba wannoo isaanii viidiyoo isaanii nan qaba. Haasa'aa turan akkaataa jaarsummaan kun yeroo hundumayyuu jaarsummaa jedhanii uummati keenya gaafa tasgabbaa'ee jedhu rakkoon immoo deebisee itti dhalata. Kanaaf kan waldhabbii kan uume uummataa fi uummataa miti. Kan uummata keenya rukutaa ture waraana liyyuu haayilii mootummaa naannoo Amaaraati. Isa kanaafiyyuu uummanni kun duraanuu nagaa waliin qaba waggaa 100 meeqa waliin jiraachaa ture. Kan rakkoo qabaachaa jiru mootummaadha malee uummataa miti. Akka mootummaatitti mootummaa kana wajjiniin akkasiin akka nama dura taa'aa uummataatitti rakkoo kan uume mootummaadha kan uummata lole mootummaadha. Ifatti kan gadi bahee mootummaan naannoo Amaaraa kan inni dubbachaa ture hin balleessinaa hanga dhumaatti hin dhiisnu kan jechaa turan jechuudha. Isa kanaafiyyuu akkamitti uummatatti wal qabataa kan ajaja kennu gubbaarra malee warra jala jiranii miti jechuu barbaadetanan. Isa kanaafiyyuu jaarsummaa isiin warra geggeessitoota biyyaa taatantu waliin taa'aa jiramoo uummatuma miskiina kan waa tokko keessaa quban qabnetu waliin jaarsummaa taa'aa jira. Sansulatti jalqabdirraan si dhufa. Yoo Jeneraal Taaddasee kan haala mandibbummaatiin waamamanii walitti qabamanii inni kaan hidhamee inni kaan yeroo rashanamu san gamba dhiyaatanii fi gamba mandibboo waamta sun isaan biratti dhiyaatanii. Inni ammaa kun garuu carroota jiru. Jarri sabni lamman kun kanaan dura akkuma asirratti kan baroota dheeraa waliin jiraataa ture. Kanaafuu jeequmsa gidduu seenee akka walloon kan qaama godhatan irratti mootummaan qulqulleessaa jira. Sabni lamman garuu araaramuu qabdanii isa irratti mandibboonni walii galanii akkasitti araaraman. Malee araara kanaan duratti mee namni Oromoo Walloo irraas badii uume. Amaara irraas namni badii uume. Dursa mandibboota kanatti harka kennee araarri lamman keessan gidduutti haalaan lama hin je'amne
Shanii fi gamta hin jedhamnee fi gamta namni yakka hojjete addaan hin baanes nama yakka hojjechuun immoo kan addaan baasu mootummaa waan ta'eef sabni lamman kun garuu bara dheeraa waliin waan jiraataa tursanii jiruu keessa sun itti fufaa. Isa jiru kallattii qabatanii kana daraajaa araaraa sanitti nuus durataa uummataa akkanee yeroo lolli kunis gaggeeffamu durataadha. Beekumsa durarraa jalqabee durataadha. Hanga ammaatti uummata cima wajjin jirra. Shanii malee oduu akka duraa san shakkiin ati amma shakkiin dubbattisiin jiraatee araara hin barbaanne walitti qabamaa jedhanii namoota ijoo uummataa durataa uummataa ta'an sun walitti qabamanii waa tokko godhanii jiraatan araarri jiru. Siigalee. Biyyi kun immoo nama miidhaa hedduu irratti gahaa jiru. Miidhaa saniif cunqursaa san irratti geessan ofirra deebisuudhaaf humna qabnu irratti wajjin taane darajaa kana geessisuu jiru. Kana obboleessa koo wanni siin baasuma ta'e. Yaa mee xiqqoo waa xiqqootu naafe. Mee amma fakkeenyaaf waa'ee dhuma araaraa kana gubbaa irratti wannoo jenna. Sini gaafadheetiin ture yoo sirriitti nan hubanne yoo ta'e hin beeku malee kan ajaja dabarse liyyuu haayilii mootummaa naannoo Amaaraati. Godinni addaa Oromiyaa kan jedhamu qo'a kana bitadha. Godinni addaa Oromiyaa kan jedhamu naannoo Amaaraa keessa jiraachuun qabu kan jedhamu ejjennoo akkasii qabaatanii hiristii keenya kan jedhan kan labsaa turan isaan. Mootummaan kan adda baasu kun mootummaa kami? Amma mootummaan tokko malee hin jiru. Kan jiru bilxiginnaadha. Bilxiginnaan immoo kan garanaa fi kan garasii hin jiru hundinuu sirna durii san deebisuudhaaf kan isaan deemanii fakkeenyaa fi Tigraay lolaa jiran Walqaayitii fi bakka adda addaa kanarratti lola isaan geggeessaa jiran kun hiristii keenya kan jedhan ifatti dubbachaa jiru. Kanaafiyyuu hiristummaa san jalaa uummanni keenya godinni kun godina Oromoo Wallooti. Oromoo Walloo akkuma ati jette waggaa 400 dura uummata seenaa qabu. Kanaaf amma isa kanarratti isin maali wanni isin waliin mari'attan? Wanni isin akka mootummaatitti godina addaa Oromiyaa taatanii isaan immoo naannoo Amaaraa ta'anii wanni waliin teessanii rakkoo maaliif federaal humni addaa naannoo Amaaraa nurratti bobbahee maaliif dhukaasa nurratti banee gaaffiin isin dhiyeessitan jira? Deebiin isin argattan maaliin akka mootummaatitti? Yoo hin jiru ta'e mootummaan isin itti iyyittan kami? Mootummaan federaalaa kun eenyu isaan? Naannoo Amaaraa jala jira godina tokko. Naannoo Amaaraa immoo federaala jalaan jira. Federaalatu jechuu keenya galee rakkoo isaan jechuu jiru laalee mandiddootti kan kennu federaalatu jechuu keenya taa'ee laalee hin beekas. Namni walitti qabee nu mari'achiisa federaala. Biyyi akka naannoo tokkotti kan akka godina tokkotti. Isaan akka naannoo tokkotti ta'anii rakkoota jechuu keenya jiru ilaalanii kan mootummaan furuu qabu, kan yakkaan gaafatamuu qabu, mootummaan akka hordofu, kan araaraan hiikamuu qabu, mandibboonni karaa lacha balachuu addaan bahanii araaraan akka furamu. Kallattii kennameen karaa kana araaramuu danda'anii biyya barsiisatti siibsuu kan jiraatan. Yaa wanti jiru. Hayyee meegaa kanaanii maanguddummaa irra jirtanii maanguddummaan kunoo maaliif gara miidiyaatti gadi bahee uummanni bal'aa ka biyya alaa fi ka biyya keessa jiru dhimma uummata godina Oromoo Walloo hedduu yaaddaa jira. Isa kanaaf isin akka durataa uummata godina Wallootitti yookaan immoo rakkoo aanaa jiillee keessatti raawwatame sanii fi maaliif miidiyaadhaan uummataaf hin ibsinee uummanni kun amma ammaatti waan beekuu hin qabu. Wanni miidiyaa irratti as bahamee rakkoon kun furamaa jira. Lakki rakkoon kun furamuu hin dandeenye kan jedhamu miidiyaan hedduutu biyya sana keessa jira. Miidiyaa isin dubbisu dhabdammoo dubbii keessantuu isaan biratti dhageettii dhabe moo maaliif kun isin akkuma naannoo Amaaraa jala jirtan gibira ni gabbartan waa hunda ni qabdan. Miidiyaa mataa keessanii maaliif hin qabaanne? Yeroo miidiyaa hin qabnu. Yeroo miidhaan irratti toorsan miidiyaa hin qabnu kan naannootti jiru dabarsu rakkoosa keenya dabarsaa hin turre. Araara
ka'ee garuu yeroo sanatti miidiyaa hin qabnu. Yeroo jalqabu miidiyaa karaa adda addaatiin daddabarsaa ture isin bira akkamitti akka ga'u dadhabeen beeku malee. Asiinillee nu birallee dhufanii bakka miidhaan ga'ellee akkasitti dhufanii ilaalanii akkasitti haala jiru gabaasaa turan. Yeroo rakkoo isaan keessatti garuu miidiyaan kan naannootti duubatti dhaabbanne haaluma jiru rakkuma keenya ibsaa ture. Inni yeroo maalii elekshiiniitu kana nu godhe elekshiiniitu nutti duulee haala adda addaatiin maqaa adda addaa nu baasaa turan. Garuu sabni kun saba Oromoo Wallooti. Sabni Oromoo Walloo kun immoo maqaan isaa hookan Onek Shanee isa jechuun isaati Oneguma Shanee jechuun danda'a. Onek Shaneetu saba Oromoo keessaa waan ta'e jecha. Garuu akka ilaalchatti sabni keenya saba qotee bulaadhaa saba shakee bulaadhaa saba daldalatee jiraatu. Saba siyaasaa adda addaa jiru sabni keenya. Kanaafuu hanga ammaatti daraaraa asitti haala adda addaatiin gabaasni haala jiru dhugaa jiru lafa kaa'aa jirani. Dhugaa jiru sana ishee qoree isaa dhaabee dhufee ilaalee jira. Inni duraan maqaa adda addaa dhufee dogoggora nurratti holola oofaa turan sunillee darajaa federaalaatiin makkalaatayaan dhufaniillee asitti haala jiru sirriitti qulqulleessanii jeneraal Baacaa Dabalee isaan sirriitti ilaalanii jarrillee yeroo gaafatu nama qotee bula sirriidhaan jiru qotee bulaa malee isaan isin jettan kana reenjeree uffatee shanee achi keessatti hin agarree jedhanii dhugaa jiru dabarsanii jiranii. Kana addunyaanis nu beekaa jira dhugaa jiru. Anis san daawwadheetiin jira gaaffii kiyya irratti na deebi'a. Gaaffiin kiyya isin akka Oromoo godina Wallootitti miidiyaa mataa keessanii kan uummanni Oromoo Walloo gibira gabbaru kan uummanni Oromoo Walloo maaliif dhaabbachuu dadhabdan mootummaati isin dhorke moo gaafanneetu deebiin kennan nu laatamne gaafannee jira garuu haaluma jiru hojii wal qabatee deebiin gaarii ta'e kan malee gaafannee jira kanaan dura haala amma tuqaansu kanaan jira. Gara fuulduraatti amma ejjennoon keessa maalinni amma yoo isaanii lakkii miidiyaan isin hin barbaachisu yoo isin hin jedhan fakkeenyaaf deebiin akkasii yoo isin deebi'e wanni isin murteessuu dandeessan maali? Moo miidiyaa madhuma malee akkasumattiin godina addaa naannoo Amaaraa jalatti gaafuma isaan barbaadan isinii dabarsanii gaafa fedhanis immoo kadhiisan ta'a. Gaaffii kana rakkuma jiru wal qabatee amma cimsinee deebisnee jira garuu rakkoon duratti haala jiru hanga naannootti dabarsinee jira amma garuu rakkoon kun immoo waan cimaa waan ta'eef naannoonis deebii waan nu kenneef federaalis nu beekaa jira. Rabbi wajji yeroo gabaabaa keessatti furmaata argannu jennee yaadna. Baay'ee galatoomaa gaa miidiyaan Oromoo Walloo godina Oromoo addaa Walloo yeroo inni isin jabaattanii nutillee isin waliin jirra akka uummata keenyaaf sagalee ta'amu rakkoo uummata keenyaa miidiyaan baay'ee murteessaadha waan ta'eef isin gaafadhe waa'een jaarsummaa kana gubbaa irrattis wanni haasa'amaa jiru namoonni jala bu'anii waan kana gaggabaasan warra biyya alaa yoo ta'e malee warri biyya keessaa hamma kanaa miti gaafa intarastii isaanii yookaan immoo fedhii isaanii gama san dhufu qofa uummata keenya daawwatu ammoo uummanni keenya yeroodhaa yerootti waan keessa jiraniif waan addunyaan keessa jirtu beekuu qabnu jennee waan amannuuf kana kaafna deebinaa kennitaniif illee galatoomadha. Mee dhaamsi isin qabdan maaliin uummata Oromootiif? Waa'ee godina Oromoo Walloo wal qabatee akkasumatti waan Oromiyaa keessatti ajjechaa suukanneessan namni mana hidhaa keessaa bara bilxiginnaa kana keessa baafamee rashanamaa jira. Maqaa shanee isin dura kaastan sanii. Kanaaf isin akka nama aangoo irra jirtanitti akka nama dhalataa Oromoo tokkootti saba irraa dhalattan kana tajaajiluuf akka nama taa'aa jirutti wanni isin uummata kanaa dhaamtan maali? Maaliif uummanni keenya mana hidhaa keessaa namni seera jala oole Oromiyaa keessatti baafamee rashanamaa jira. Godina keessan keessatti illee waan akkasii raawwachuu waan raawwatamee jiru miti. Garuu waan dhala Oromoo taataniif Oromoon bakka fedhe yoo ta'e Oromoodha. Kanarratti dhaamsi isin qabaattanii yoo qabaattan dhaamsa dhumaa isin carraa isinii kenna. Dhaamsi keenya gabaabaadha. Sa'aatii yeroo hedduu fayyadamne. Inni tokkoffaan rakkoo saba kiyya kanarratti ga'e kanarratti
ummanni saba kiyyaaf tuufame numatti dhaabbatee rakkoota nurratti kaansan nu gargaaru irratti wanti jalqabame tokko jira kana maqaa saba kiyyaatiin galata jechaan qaba. Kantuudhaan ammas sabni kiyya agartee ofii keenyaan mana keessa jirra. Sabni rakkoon irratti kun garuu gaafa muka walitti qabnee laastikii fi sharaa adda addaa keessa jira. Kanaafuu namni saba Oromoo ta'e namni uummata saba kiyya kanaaf rakkoo tokko malee yakka tokko malee weerara nurratti bananii miidhaan nurratti beekanaaf ammas gara fuulduraatti mana isaanii kana waliin taanee ijaarree rakkoo isaan bira jiru kana abshiraa jennee bira dhaabbannee rakkoota manurratti gahaa jiru kana kan walii goonee furmaata guddaa saba Oromoo irraa nan barbaada. Kanaafuu wanni ergan agarsiisan rakkoota nurratti geessan hanga dandeenya turannee jirra. Garuu rakkoo sanii wal qabatee qabeenya saba kiyya irratti saamame kan gubate miidhaan adda addaa miidhaan sammuudhaa irratti geessan qajeelchinee kan kaleessa ittiin jiraataa san irratti akka yoonu sabni Oromoo bal'aan akkanumatti dhaabbatuun gaafata. Baay'ee galatoomadha. Ulfaadhaa horaa bulaa deebanaadha. Nutillee akkanaan durallee isin yaafachaa turre ammallee deddeebinee isin gaafannaa dhimma uummata keenyaa gubbaa irratti nu jalaa kaastanii dhugaa jirtu nu ibsuu keessaniif iftoomina qabdaniif hedduu galatoomaa isiniin jedha. Maqaa walabummaa Niwus Neetwoorkiin.